Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayya daawwattoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii? Fayyaa qabdu? Alhamdulillah, fayyaan qaba. Hayya egaa barnoonni irraa kan nyamee footoo, viidiyoo, dokumentoota adda addaa, hatta lakkoofsa bilbilaatillee mee akkamiin qollofuu dandeenya, akkamiin akka namni biraa arguu hin dandeenye godhuu dandeenya kan jedhu appii ajaa'ibaa tokkoon irra isiniif fide. Appii kana namni tokko arguu akka hin dandeenye appiin kun mistiroota hedduu of keessaa qabu isiniin agarsiisa. Hayya, appicha argachuufis teelegiraama chaanaala kiyya irra deemtanii argachuu dandeessan. Hayya, amma gara appichaatti haa deemnu. Kunoo appicha akkuma ilaaltanii gatanitti kunoo isa kana ZDLR jedhama. Isa kanaas yeroo duraatiif install gootanii yommuu bantan akkanatti isinii dhufa. Gisee kanatti isinii dhufe jala kanarratti mallattoo kunoo kan agartan kana yeroo tokkoof ni xuyxan. Ammas achuma deebitanii yeroo tokkoof xuyxan. Ammas achuma xuyxan. Ammas san booda get permission kan jedhu, walakkaa kanarratti get permission kan jedhu kana yeroo tokkoof xuyxan. San booda allow godhaa jaa. Amma yeroo tokkoof allow, ammas allow, allow, allow. San booda rightii, mallattoo rightii fakkaatu kana yeroo tokkoof jala kanarratti yeroo tokkoof ni xuyxan. San booda asirratti gaafii isin gaafatu kana keessaa kan barbaadan guutuu dandeessan. Anoo fakkeenyaaf kunoo. Hayya, amma eega kanatti isiniif banee booda kunoo gubbaa kanarratti akkuma agartanitti lakkoofsa dijitii afurii passwordiif isin gargaaru kan mistira keessan jechuudha. Akka passwordiitti isin gargaaru dijitii afuritti galchaa ja'a. Nama fakkeenyaaf 7, hayyee, 7809. San booda ni bilbiltan 7809. San booda lakkoofsa bilbilaa fakkaattu kana kunoo yeroo tokko ni xuyxan. San booda kallattumaan gara kanatti isin fida. Kana jechuun asitti imeejii qollofuu ni dandeessan ja'a. Asitti viidiyoo qollofuu ni dandeessan. Asitti audiyoo, kunoo audiyoo cinattis faayilota adda addaa, dokumentii, jala kanarratti contact, bilbiloota, lakkoofsa bilbilaa namaatti illee qollofuu ni dandeessan jechuudha. Amma fakkeenyaaf footoo qollofuudhaaf kunoo jala kanarratti mallattoo plus fakkaatu kana yeroo tokkoof ni xuuxan. Erga xuuxanii booda footoo barbaaddan sana, amma fakkeenyaaf footoo kana yoo niin cufuu barbaade, kunoo akkanuma guutanii rightii irra keessanii done gootan. San booda kunoo battalumaan footoon ammaan tana rightii irra godhee qollofuu barbaade sun kunoo akkanatti qollofee isin kaa'a. Qollofee isiniif kaa'a. Kunoo akkuma jala kanatti agartanitti footoo 10 naaf qollofee jira jechuudha. Hayyee egaa viidiyoo yoo cufuu barbaaddanis kunoo viidiyoo kan jedhu kana yeroo tokkoof ni xuuxxan. San booda jala kanarratti mallattoo viidiyoo fakkaattu kana, san booda viidiyoo akkanatti isiniif fida. Ammoo viidiyoo cufuu barbaaddan, hayyee, nama fakkeenyaaf viidiyoo kana yoo cufuu barbaade kunoo done. Kunoo akkuma ilaaltanii gartanitti ammas viidiyoo tokko qolloftee jirtaa jaa kunoo jala kanarratti. Amma kan biraa fakkeenyaaf audiyoos akkasumas qollofuu ni dandeessan, faayiliis akkasuma qollofuu ni dandeessan, contact kan jedhu kana, contact jechuun bilbila namaa qollofuu ni dandeessan kan jedhu kanaas bilbila namaatillee qollofuu ni dandeessan. Ayyee. Kun akkuma ilaaltanii jirtanitti amma Abdulfattaa kan jedhu kana naaf qollofee jira jechuudha. Hayya, aappii kana amma erga cuftanii booda mee aappii kana ta'e tokko dhaamsanii, amma aappiin kun akkanatti yoo mul'ate, yoo iskiriinii gubbaarraa dhabamsiisuu barbaaddan iskiriinii gubbaarraa dhabamsiisuu ni dandeessan. Amma iskiriinii gubbaa yoo dhabamsiisuu barbaaddan yeroo tokkoof aappicha ni xuuxu. San booda koodii reefuu tanatti galchine san, koodii reefuun tanatti galche san, koodii san 7809. San booda ni bilbiltan. Kallattumaan gara kunoo kanatti isin fida. San booda settingii, mallattoo settingii fakkaattu kana, kunoo gubbaa kanarratti mallattoo settingii fakkaattu kana yeroo tokkoof ni xuuxan. Erga xuuxanii amma lock screen kan jedhu kana yoo xuuxan, finger printii yoo barbaaddan ni kennitaniif, face ni kennitaniif, yoo kanaas yoo barbaaddan. San booda lamaffarratti security question kun dhiisaa, homaa rakkoo hin qabu. Hayyee, amma jala kanarratti bakka sanatti amma hide app icon kan jedhu kun yeroo tokkoof ni xuuxan. San booda rightii fakkaatu kana yeroo tokkoof ni xuuxan. Get permissionii kana yeroo tokkoof rightii gisee xuuxan booda kun kanatti isin dhufa. Amma kana jechuun isaa kun akkuma ilaaltanii gartanitti. Aappicha yoo disable, iddoo kanarratti disable gootan, yoo achirra disable gootan, aappicha akkaataan isinitti argattan kun akkuma ilaaltanii gartanitti mallattoo sullumaa fakkaatu tanaa fi koodii isin reefutti galchitaniin bilbila keessarra bilbiluudhaan argachuu ni dandeessanii jira. Amma mee nuti bakka kanatti disable haa goonu. Hayyee, mee bilbila keenya kana dhaamsinu. Amma aappicha asuma nuti ilaallee garuu ni kuta. Hayyee, daawwattoota kiyya, kun akkuma ilaaltanii gartanitti aappichi kutee jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo yoo feetan search illee yoo gootan hin argattan. Kunoo akkuma ilaaltanii gartanitti aappicha search illee yoo gootan argachuu hin dandeessan. Aappicha akkaataan isinitti argattan bilbila keessan yeroo iddoo bilbilaa keessa yeroo tokkoof ni galtan, san booda sulluma koodii reefuun tanatti galchine 7809, san booda ni bilbiltan. Kallattumaan gara aappichaatti isin galcha jechuudha. Akkuma ilaaltanii gartanii, daawwattoota kiyya, san booda amma aappicha kana keessatti yoo barbaaddan bilbiluu illee dandeessan. Nama biraa biratti akka bilbilaatti illee isin gargaara. Yoo barbaaddan contact kan jedhu jala kanarratti, kunoo contact kan jedhu kana yeroo tokkoof yoo tuqxan, kunoo lakkoofsa bilbila keessan keessa jiru hunda isaa isiniif baasa, akka bilbilaatti illee isin gargaara jechuudha. Kunoo akkuma ilaaltanii gartanitti amma nama tokko biratti yoo bilbiluu barbaaddan, kunoo gattan isiniif meetiin jira. Telegram channel kiyyarra dhiixanii argachuu ni dandeessan. Amma fakkeenyaaf lakkoofsa mee Abdulfattaa kan jedhu san qollofnee jirraami. Mee amma Abdulfattaa kun akkuma ilaaltanii jirtanitti Abdulfattaa kan jedhu qollofamee jira, hin jiru jechuu silkii keenyarra. Amma aappicha san gallakkisuudhaaf mee yoo tokkoof gallakkifnee haa laallu. Mee kunoo contact keessa galla, san booda Abdulfattaa kan jedhu kana an hide. Kunoo yoo gallakkisuu barbaaddan, yoo gubbatti baasuu barbaaddan, kunoo yeroo tokkoof ni tuqxan. Amma ba'ee jira jechuudha. Kunoo amma zeeroodha. Mee amma Abdulfattaa goonee haa barbaannu. Kunoo daawwattoota kiyya, akkuma agartanitti Abdulfattaan amma ba'ee jira jechuudha. Reefuun tana search goonee kan dhabne amma ba'ee jira jechuudha. Akkanumatti lakkoofsa bilbila nama barbaaddanii qollofuu dandeessan. Appichaas appicha buusaatti fayyadamaa, isin gargaara jedhee yaada. Hanga viidiyoo biraatti wal garuutti.